ኡመኖሮሞ ሴና ሳኬሰት ጋፊ አዳዳ ዲሴ ቀብሳ አቱረር ቀብሶ ገጌሴኒስ ከተማሄ ዱባሴ ወሬገ መከፈሌ ሉቡቲ ደበርሴ ለፌ ጨብሴ ኢገሎላሴ ቡዋ ቀብሶ ሳከንቴ እንጅፈኖ ዳዋተ ዳዋታን አርገቻ አስገይዘር ቡቁናን ቀብሶ መቶሮሞ ሀራረገ ይፊ ጉርማይንሲ ሞቱማ ሰደርካ ገንዳት ገጌፈሙ ቦቆናወን ጉርጉዳ ሴና ቀብሶ ኦሮሞ ኬሰት እንጅፈኖወን ይተርገሜ ወጅኒን ከን ወል መዳሉን ፈኬኛው ፉደኔ ቀብሶ ምን ኬኝ ገጌሴን በረኩደ ሰገል ጃተሚ ቶርበ አከለኮፍ ዘኢትዮጵያ ትወራክሰቴን ዳደኖ ለፍቲ ቆናን ቡላ ዳፍጀዱን ወሬገ መከፈሌ ኡመን ኬኝ ለፋር ከፍ ይዳሎ ታቱሬ ኦፊቲ ዴፈቴ አባደቺሳ አባዲ ነግዴሳ ተኡፍ እንጅፈኖ አርገቴ ቱር ኢታን ሱዳኒስ በረኩደ ሰገል ሰዴተሚ ሰዲቦድ ቀብሶ ይሮ ዴራ ገጌሴን ዋይኖ ፊኖ ቡልቹ ሂሬ ኦፊ ኦፊ ሙርቴ ፈቹ አዳ ኤኙማፍ ዱዳ ኦፊ ትቦነ ኒጅራቹ ቲፍ ቀብሳፍ ወንት ኒፋጃ ቱሬ በረሰነት ዴቢ አርገቴ ሞቱማ መታሳ ኡንዴፈቴ ኦፊ ኖ ቡልቹ ሃለኒ ትጀልቀ ቤጀር ቀብሶን ኩን አመስ ጭሜት ቡፌ በረኩ መለማፍ ኩደ ነከለኮብሰ ኢትዮጵያ ጅጅረመ ከኖርዶፍሲሴ ጋፊ ዲሞክራሲ ቱሬቹ ጋፊን ዲሞክራሲ ጋፊ ያዶ ፊ ቢሊሳን ኦፍ ኢብሰቹ ጋፊን ኦፊ ኖብልቹ ጋፊን ቢሊሱማዳን ጉርማሃኒ ሶቾው ጋፊ ኢጆ ቱሬቹ ጋፊን ምርግ ጠለነ ሙማ ከበጀሙ ጋፊ ኢጆ ቱሬ ጋፊ ሰነ ለፈቀብሲ ሱዳፍ ሞቱማን ጅጅረማ ፓርቲን በዳሪና ኢፋጂ በላ ታሽሳቱር ድሬ ሲያሳ በኑዳን ሂደንቶት ሲያሳ ኩማ ተማለካን ቢሊሰባሱ ሚዲያን ቢሊሱማ ከቀባተን ታሽሱዳን ሰነብረስ ደርቤ ምርግ ጉርማኡ አከኒ ምርከናው ሶቺ በላቱ ታሲፈን ጃርማያሌን ቢሊሰታን ጠበ ዲሞክራሲ ብየኬ ስትገጌፈሙ ከራ ሀቅ ቀቤስተ እንገጌሱ ደንዳን አከውመመን በዳድኒ ታሴዘ ሁንዳ አውልት ገሩ ዲሞክራሲን ከለፈ ቀበቹ ደንደው ዲሞክራሲን ዱጋ ከንጃረሙ ደንደው ሞቱማን ጫልማቲ ኡመተት ዮሲቄ ዋንቴ ዋነ መኑፍ ፓርቲን በዳድና ሞቱማን ኬኛ የሮ አማ ከነ ጫሲፈመ ሰደርካ ገንዳ ጉርማይነ ሰደርካ ገንዳ ከነ ጭምሱ ቦቆና እንጅፈኖ ሃራ ደጀዴቱ ፉደት ከናፉ ጫሲፈመ ሞቱማ ሰደርካ ገንዳት ሃለ ከናን ሀዮተ ደርገጎተ ተአኒ ሰረርካን በርኖተ ሳኒ ቆጳውማን በርኖተ ሳኒ ዲግሪ ፊሳ ኦልተኤን አከሱመ ሲሞ ሙጠኖ ሆገንሳ ሰደርካ አዳዳት ቀበኒ ኡመተት ሲቀኒ ኡመተ ሳኒ አከተጃጅለን ኡመተ ብረ ኦለኒ ቡለኒ አከወጀተን ኦሉኒስ ቡሉኒስ ቡልቹኒስ ገንደደኒ ኩተኖ ከናን ዱፈን ረመዱን ቡቆና ሃራ ከናፉ ቡቆናን ኩን የሮ ዲሞክራሲን እቲ ለፈቀበቱ የሮ ሁምኒ ገንደ ኬስጆ ፖቴንሻሊ ገንደ ኬስት ቀምኑ ስሪ ተዳምበሄ ገጌሱማ ደርገጎት ሃዮ ተከናቲን ሂርከቱማ ጀላቲ በውፍ ኢፋጅኑፊ ተታፈኑ ጀቹ አርማን ዱረስ ሆጂ በበላ ሆጅታ ቱሬ ጅራ ኢኒሽቲቪወን ቦጨመኒ ገዲቦን ለፈቀብሲ ሱዳፍ ሶቹዋ ቱሬ ጅራ አመሞ ጫልማት ሆገንስ ደርገጎት ሃዮ ተከናቲን ዲየኘቲ ደጌርስ ሃርገቻ ደጌርስ ሃርገኑ ሰናን ወቢ ሚዳኛታ ሰደርካ ሁንደት ምርከኔ ሱዳን ቀበዲ ከደቹ ጀላባኔ ኦፊኬኛ ወረ ኛታን ኦፍ ደንደው ኛታን ኦፍ ደንደው ብረ ደበሬስ ወረ ረከተኒፊ ወረ ደግርስ ሳን በርባች ሱፍ ሂጠቹ አከደንደኙ አከኑ ታሲሱ ያደ ኬስ ገልፈሜ ጫሴ ፈመድሪ ፈማጅሮ አከተ ወቹቱ እሲኒ ረጅራታ ጀቹ ነው እንዲ ከምብራ ሞቱማን ድርቀመ ነገኘው መታ ከበቺ ሱዳፍ ቀበ ድርቀመ ከነ ባሃቹ ዳብ ተታፊ ጎዱ ኬሰቲስ ሞቱማ ጭማን ሰደርካ ገንዳት ቡሬ ፈሙ ደንደውቱ ይረጅራት ከናፊስ ጫሳን ኬኛ ሰደርካ ገንዳት ቡሬ ፈሙኩን ሁምነ ወሎ ውመታቂ እንዴሴ ሚሊሻ ጋቸነ ሲርና ቃሙተ ነገኛ ከምብራው ጅኒ ኖሊቲክ እንዴ ሱዳን ውመኒ ኬኝ ነጋን ኦሌ አከቡሉ ነገኝ ሳ አከበጀሙፊ ነገኛ ከሚርከናው ሆጂ ሂከ ጉዳ ቀቡ አከውጀቱ አመንታ ጉዳ ከንራቀምኑ ሰነብረስ ደርቤ ሰደርካ ገንዳት ደርገጎተ ኬኛ ጨራ ወጂ ሙዳፍ ዲነግዴ ገንደ ኬስ ጅሩ ወሊትቅ እንደሰኒ ሶቾሱን በርባችሳ ጫስፈም ዲገንዳ ሃራ ይጃረሚኩን ሃላር ማንዱረ ቱሬን ከራ አደቴን ከሮረ ቆጴፈቴ ከሮረ ሰነረቲ ሁንዳውዳን
humna dinagdee ganda kana keessa jiru sirriitti walitti qindeessuudhaan ummata teknolojiiwwan ammayyaa kan argatu taasisuudhaan deeggarsa hunda galeessa oomishaaf oomishtummaa isaa dabalu taasisuudhaan dinagdeen akka socho'u gochuun carraan hojii bal'inaan akka uumamu kan taasisuu fi abdii dargaggoota keenyaa akka inni latu abdiin dargaggoota keenyaa akka inni ifu kan taasisudha. Kanaafis faayidaa guddaa qaba jechuudha. Gama biraatiin kenniinsi tajaajilaa fi rakkoo bulchiinsa gaariitii wajjin ol qabatee komii armaan dura ka'aa ture. Hawwan abbootiin kanaan dura tajaajila argachuudhaaf deddeebi'aa turan, tajaajila argachuudhaaf aanaaf godinatti sadarkaa adda addaatti deemaa turan, amma garuu mootummaan waan isaanitti siqeef tajaajila fedhan hundumaa sadarkaa gandaatti karaa qabeessa ta'een akka argatan haala kan mijeessudha jechuudha. Kunis uummata keenyaaf gammachuu guddaadhaa, boqonnaa guddaadhaa, baga gammaddanii baga gammanne jechuun barbaada. Hooggantoonni keenya gandaa armaan dura turtan amma mana marii yuubotaatti filatamtanii uummata keessan tajaajiluuf qophooftan isin goota. Roobatuun jedhin aduutuun jedhin halkaniif guyyaa ifaajjanii aduu keessa ooltanii rooba keessa qorra keessa bultanii uummanni kun nagaadhaan bahee akka galu akka of misoomsu akka inni of jijjiiru jiruuf jireenyi isaa akka fooyya'u ifaajii guddaa gochaa turtanii jirtu. Ifaajii gochaa turtan kanaaf uummanni kun mootummaan keenya mootummaan naannoo Oromiyaa galataa fi ulfina guddaa isinii galchuu barbaanna. Ammas taanaan imaanaa uummataa guddaa fudhattanii caasaa gandaa haaraa bu'uureffameef hundaa'e kana gorsuudhaan hojii isaanii duukaa bu'anii hordofuudhaan biyya lafa barsiisuudhaan sirnaan akka isaan qubatan gochuudhaan karoora armaan dura qabattanii hojii tiikaa turtan sana isaanii wajjiniin harka wal qabattanii miira jaalalaatiin miira obbolummaatiin hojiin akka milkaa'uuf waliin akka tumsisan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Hooggantoonni hayyoota dargaggoota carraa uummata keessan tajaajiluu argattanii muudamtanii sadarkaa gandaatti gadi buutan hundumtuu sabboonummaan dhugaa sabboonummaa afaaniin waa dubbatan miti. Sabboonummaan dhugaa uummata ofiitti siqanii harmee fi abbaan ofii bakka jirutti imalanii obboleewwan ofii bakka jiranitti imalanii isaanii wajjiniin oolanii bulanii isaan tajaajiludha. Kanaaf isin dargaggoonni hayyoonni dirqama kana fudhattanii gandatti bobbaatan hundi boqonnaa seenaa kana keessatti carraa kana argachuudhaa keessaniif gammachuu guddaan isinitti dhaga'amuu qaba. Iddoon kun iddoo hooggansa itti jalqabdanidha malee hooggansa itti xumurtan miti. Adeemsa keessa muuxannoo keessa carraawwan adda addaatiin guddachaa akka deemtan sadarkaan hooggansa keessaniis yeroodhaa gara yerootti dabalaa akka deemu shakkii tokkollee hin qabne. Kanaafuu sabboonummaan dhugaa xiiqiidhaan, sabboonummaan dhugaa haqaan, sabboonummaan dhugaa halkanii guyyaa hojjechuudhaan uummata tajaajiluu ta'uusaa amantanii uummata keessa ooltanii bultanii rakkina isaa dhaggeeffatanii uummata kana haqaan, uummata kana dhugaadhaan, uummata kana quuqamaan akka tajaajiltanii fi akka boqochiistan imaanaa akka mootummaa naannoo Oromiyaatti isiniif dabarsuun barbaada. Uummanni keenyas dargaggoota hayyoota isin tajaajiluuf dhufan kun ilmaan keessanii, ijoolleewwan keessanii, kanaaf yeroo dhufanitti ijoollee keessantu isinitti dhufe waan ta'eef qalbii gaariidhaan, yaada gaariidhaan akkuma aadaa keenyaa simattanii, qubsiiftanii, lafa barsiiftanii, yoo dogoggoran illee gorsitanii, qajeelchitanii, ofitti qabdanii akka gandi kun iddoo misoomaa ta'u, gandi kun iddoo nageenyaa ta'u, gandi kun caalmaatti iddoo tajaajilli itti kennamee itti boqottan akka ta'u gahee keessan akka baatan, ijoollee kana akka biyya barsiistanii fi hojiin isaanii milkaa'inaan akka itti fufu akka gootan irra deebi'een dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Hojii isin ammoo naatti hojjettanis baay'ee kan nama boonsudha. Waajjira akkasitti bareechitanii, haaromsitanii, dallaatti dalleessitanii akkasumas immoo simannaadhaaf waan barbaachisu hunda sadarkaa kanatti baatanii gammachuu keessan ibsachuun Harargeen dhugumatti biyya jaalalaati. Biyya jaalalaa ta'uu keessan qabatamaatti mul'iftanii jirtu. Yeroo hafetti immoo muudamtoonni haaraa hayyoonni dargaggoota keenya kun hojii isaanii milkaa'inaan akka xumuran, hojii isaanii milkaa'inaan akka bahan
hojjetani dafqani faajani isinin iskindeessani hojii qabatamaatti singalchani iddoon kun iddoo dinagdee iddoon kun iddoo carraa hojii bal'inaan itti uumamu iddoon kun iddoo nageenyaan moodela ta'e akka ta'u akka taasisan hawwiif abdiin qabu ibsuun barbaada ummanni keenyas qixa kanaan itti gaafatamummaas akka ba'u amantaa guutuun qaba guyyaan kun guyyaa gammachuuti guyyaan kun boqonnaa qabsoo oromoo keessatti jijjiiramoonni fi injifannoowwan gurguddaan kan itti argaman akkuma lafti qonnaan bulaadhaaf jedhamee labsiin labsame akkuma yeroo mootummaan naannoo oromiyaa labsamee mirga ofiin of bulchuutti arganne amma immoo yeroo itti dimokiraasiin lafa qabatu yeroo itti bulchiinsi mootummaa uummatatti siqee uummatatti tajaajilu yeroo boqonnaan uummanni tajaajila barbaadaaf kiiloomeetira hedduu fagoo deemutti cufamee tajaajila qe'ee isaatti argatuu fi qe'een isaa hundi iddoo misoomaa iddoo nagaa fi iddoo tajaajilaa iddoo haqatti argattu itti ta'uuf itti murtaa'e waan ta'eef boqonnaa haaraadhaa seenaa haaraadhaa baga waaqayyo kanaan nu gahee baga gammaddanii baga gammannee galatoomaa ulfaadhaa isinii jechuun barbaada.